Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya har'aan tanaas qophii ajaa'iba takka waliin ilaaluuf warroonni chaanala keenya hordofaa jirtanii fi dinqisiifachaa jirtan kanaafuu jajjabaadha isin jenna ammallee hamilee teessa. Chaanalli kun anaaf osoo hin taane isiniif jechuudha. Chaanala kana like share godhaa jechuudha. Obboloota keessan biraanis qooda hin ifatina ammas. Isin ammoo waan nuti ibsan tuuxirraatiin jechuudha. Isin obboloota keessan biraan illee qooda. Kanaafuu chaanalli kun chaanala Oromooti. Oromoo yoo xiqqaate namni yuutuubara dalagatu dalagu jechuudha. Waan xiqqoo jechuudha. Kanaafuu nuti uummata saniin addaa miti jechuudha. Tokko isaan caaluu danda'uudha qabna jechuudha. Uummata naannoo. Wal guddisan isaan akkaataa itti wal guddisan. Nuti ammoo wal guddisuu dhiifneetti asii subscribe godhaan gara wanti iyyuu qabda. Kanaafuu sun dirqama keessanii subscribe godhu jechuudha. Yoo feetan gootan jechuudha abbaa feetan. Kanaafuu godhaa share godhaa malee. Inshaallah yoo rabbi fedhe fedhii rabbiiti jechuudha. Yoo rabbi jee qophii ajaa'ibaa takka ta mata dureen isii Eid Mubarak jettu jechuudha. Iida Arafaa jechuudha. San waliin ilaalla. Kanaafuu waan nuti goonu hunda nu hordofuu dandeessu jechuudha. Dirree iidaa deemnee bashannanne taphanne obbolee taphanne gammachuun adda galle hanga namni keenya uummata Oromoo waliin baanee isiinuu amata keessa yeroo Iid Arafaa jechuun yeroo takka walirra gisee dabalamtu Iid Arafaa soona Iid Arafaa lamaa jira jechuudha. Kanaafuu isin mana keessan dheeytanii daawwachuu qabdan jechuudha. Inshaallah yoo rabbi jee fadhii rabbiitiin yoo rabbi jee jechuudha. Iddii tunis as deemaa jirti jechuudha. Iid mubaarak jechuudha. Geessee jirti. Torbaan takka hafiitu hafe. Tanaafuu kanaafuu guyyaa saftii ta'uu malti jechuudha iidii ta'e jechuudha yeroo biyya jummataa soomana jechuudha. Guyyaa boruu iidee jaansan soomana ni soomana jechuudha inshaallah yeroo biyya. Kanaafuu gaa qophii ajaa'iba takkaan dhufaa jirra. Qophiin sanis maal jettanii kan gaafattan yoo ta'e seenaalee ajaa'iba tayyuutu keenya yeroo duraatiif jechuudha lalaqifnee ture sanis akkaataa haala fooyya'amuutti oofaa jira jechuudha. Seenaan tan kun seenaan seenaa tana jechuudha. Seenaa tana jechuudha ta yeroo jalqabaa jennee ture jechuudha. Kanaafuu seenaa tana jechuudha. Seenaa bareedduu ta ajaa'ibaa ta'an qalbii nama seentu jechuudha. Ta haalaan dinqisiifattan. Ta haalaan share share gootanii uummata keessan bira qabatanii akkasitti seenaa sana isin qopheessuudhaaf yeroo muraasa booda nu eegaa inshaallah fedhii rabbiitiin akkasitti nu eegaa jechuun barbaadeeti. Lammaffaa diraamaalee adda addaa jechuudha baacoo fa'aa sanfaa isinii qabannee dhufaa jira jechuudha. Yuutuubni kana jechuun yuutuuba xiqqaa isinitti fakkaatin nuti amma waan karoorfannee qabna karoora jechuudha. Karoora ayyaana jechuudha hunda irrattuu jechuudha. Karoorri san galma gahu wanti nuti barbaannu jechuudha. Inshaallah. Eegaa gamanumaan dhiyeenya kana Sheek Fu'aad Hamzaa as ture jechuudha haasoo isaa gabaabaa jechuudha kan waliin ilaalu ta'a hanga dhuma qophii teenyaatti nu faana tura. Isa ganama irraa hanga ishaa'iitti qabamu ummata akkasii saniin si hima jechuudha. Dhiirawwan afaan tana North America gartee duuba nuura iimaanaatiin nuura tawhiidaatiin ibse. Saniin irraa si odeessa. Ulamaa'ii masjiida kana keessa barsiisuu turte saniin irraa si odeessa. Ulamaa'ii arraan tana siitu beeka. Darasaa arraan tana siitu if beeka. If bira madaali duuba waan isiin ta'u qaban. Eeysa jirta? Haala ammoo haalli kee yoo gartee akkas taate yoo haalli kee san caala taate falillaahi alhamdu. Yoo ammoo haalli keessan irraa fagoo taate, faltadaarak nafsak, lubbuu tee dhaqqabadhu. Duba obboleeyyan kiyya, biyyi amma akkanatti afataan afanni kun hin jiru. Gombisaan bareedaan kun hin jiru. Hulaan achii san bikka tana turte. Akkasuma akkasii miti. Bikka tana turte hulaan san. Hulaan xiqqoo. Bikki tun gartee istoora. Asii madarasaan ijoolleen itti qaratu. Sheeyni keenya Sheekh Hassan rahimahullahu rahmatan waasi'an South Africa keessatti xiyyitiin namni isa gate. Rabbiin shuhadaa Rabbi isaa godhu, amiin naa ja'a. Sheekh Hassan achi keessa qaraasisan. Bika tana dirqaa ture bika tana. Egaa haasoo isaa kana fakkaata. Kanaafuu egaa haasoo isaa mi'aa bareedaa kana akka nama tolu kana dhageeffannee walitti deebinee jirra. Kanaafuu egaa qophiin teenyaas itti fufti. Hanga dhuma qophii teenyaa nu faana tura. Nashiidaa ajaa'ibaa takka ishee qabaa dhufaa jirra jechuudha. Nashiidaa sanillee nashiidaa bareedduu akkaan jaallattan. Subscribe godhan takka, subscribe godhan, diimtuu kana asirratti subscribe jetti. Subscribe tu'a. Kanaafuu egaa nuti gammachuu qabna jechuudha. Maaliif yoo ta'e, saba kanarraa dhalne, saba Oromoo, saba haalaan guddaa, saba kanarraa dhalne jechuudha. Tuffatamuu osoo hin taane jaalatamuu jechuudha. Wal jaalannee tokko taane waan takka irratti yoo yaane haalaan nama gammachiisa jechuudha. Kun waan xiqqaa miti jechuudha. Kanaafuu jechuudha, inshallah Rabbi jee YouTube keenya kanaas subscribe godhaa isin jenna. Yeroo dhiyootti amma nuti waan ajaa'iba takkaan takka takka jechuudha, takka takkaan yoo isin himuu barbaachifte, wallaahi maal jee isin faayimee. Subscribe keenyallee deemaa jira, akka malee akka malee deemaa jira. Waliin godhanii godhame. Har'aan tana maal waliin dhufne? YouTube keessa seenaa guddifadhaa, itti bu'aa, itti bashannanaa, itti gammadaa, share share godhaa. Maal takkittii tana jechuudha. Kun waan namarra jiru jechuudha. Nuti seenaa amma fakkeenyaaf amantiin kan jaaladhu, amantiin kan dinqisiifadhu seenaa jechuun seenaa ajaa'ibaa takka. Ani saansan ishee qoodu dhufe jechuudha. Saansan waliin ilaalle inshallah Rabbi qophii biraatti jechuudha. Qophii ajaa'ibaa. Qophiin keenya kanarraa kun qophii yuutubaraa irratti hundaa'ee, yuutubaratti hundaa'ee jechuudha. Kanaafuu har'aan tanas qophiin ta'e suuraa goolabaa. Hanga qophii birootiin walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.